Si fida. Ta'u. Jireenya tana keessa na jiraachisuudha. Dalagaa teessuun irra naa jira. Galatoomii sin jaa huccuullee naa bittee telefoona fedhullee hunduu naa bittee shukran shukran hedduu galatoomii. Fuusis jaarsa kiyyaayyee. Kunoo Jaarsa kiyya sunillee. laamu. Atillee yoo barbaadde jaarsa kiyya. Dalagaa bareedu takkaan isaa gade dalagaa si naqu kam jette? Naa galatoomii. Dalagaa naa gate. Barbaadu laal an dalagaan irra jiru silaa agarte. Ayee. Barraa rahaa. Taa'eeti nyaadha. Xiqquma akkanoo gaggaramani maashaallah dalagaan bareeduudha dhiisisa. Sii taate jechuudha. Taate naa. Garuu dalagaan sillee rahaa taatu. Maallaqni si hangas maraa miti dalagaa bareedduu si agaree akkam jetta? La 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 hin barbaadu dalagaa bareedduu tunuu naa taate tunuu qacallutti naa taate jira anaa fi ati mana wal taanee jirra sirriitti wal taanee jirra saniifuu karra dalagaa kana keessaa utaalimee dhiisa kalaas. Ati akkasi maallaqa kana laaltaa dalagaan ati amma dalagaan nageessitu dalagaan kin guddoo ta'uun oolamtu kaa mudhina kutti kaa go'asan. Abadan hin sodaatin kana dalagaan mudhii sin kuttu. Lakki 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 firaa dhiisi ani hin beekaa akka mudhina kuttu firaa dhiisitu. Yoo silaa seentee dalagaan an dalagu jiru silaa agarte. Ayyee. Aboo bakkuma ta'e taa'ee naan jettaa bar. Tunuu bartee jaarti hedduu bareeddu. Ay maal isaatiif keetiin seentee agarte dalagaa ta'e tana. Laa ofi seenee illee agaruu baadhu oduu immoo likkittiin harkaa qaba. Oduu likkittiin harkaa qaba dalagaan bareedduudha. Lakki namni akkasuma jaanii dalagaa si odeessanii si bareedduudha jaanii si himan laakiin akkasii miti dalagaan gisee seente keessa si agarta. Asla waan namni siin jedhu dhageessu gaati. Dalagaa bareedduu si fileetiin jira waan jaarsi kee siin jee silaa qeebaluu qabda bara. Naa taatii siin jee dalagaan tun naa taatii maal cinqiti isaati karaa dalagaa kanatti dhiisa kaa keessaa utaali dalagaa dalagaa naa taatu anaaf beekaa fira keessaa utaali kaati. Ati ni beekta dalagaan sii taate silaa laakiin maallaqa siitti qaba maallaqni siin ta'u akkam daran. Jaartiin illee si maallaqa naa deemna maallaqa sii dawuu deemi faayidaa takka siin qabu barate. Maallaqa sii dawuu didde jaartiin. Mee ta dalagaa tana achi kaayiti waan dhangiddi naa biti siin jee sun meeqa. Maal naan jette maal naa bitte naan jette jaartii damee fuumuna gaafachaa oolta. Oggu tokko kophee oggu tokko kitaaba gurra maali ati waan akkanaa yeroo hundaa nama gaafachaa ooluun. Amma sasanii sun dhiisiisee booda naa bittaati. Ammas laa agarte. Geeleen tiyee takka mobaayilii amma gubbaa tokko haaraa ni bareeda jettee. Mobaayila Maal irraa isin jaalaa maal irraa si maal irraa si dhiisa. Mobaayila akkami gaa kunoo. Affa mee dhiisi. Mobaayila ishaala achi kan isin jaa telefoona ati deddeemtu kana bira. Min hina. Hanottee jaansanii. Not ten not ten jettee ostaa not ten plus sanuu sanii. Meequma yaangatiin hoo nootteen nootteen meeta. Eessa agartee hoo nootteen ati haasoftu kana. Nootteen nootteen jabba jetta nootteen kana manaa umaa yoo bitatte malee zaahiratti waa harkachuuf hin teessu. Leeshi manaamaaf bita manaamaan bitadha. Hin danda'u gaa isaan si fidan. Nootteen nootteen isaan si fidan. Hin danda'u waa hundaati wanni danda'u jirta. Mee waan maal fa'aa dandeessa mee mee wanni ati dandeessas fitti mee as laal. Waan humna kiyyaa na gaafadhu waan humna kiyyaa olii na gaafattee nootteen noottisa maali waan dandeettii tiyyaa na gaafadhu waan humna tiyyaa olii na Waan gaafadhu. dandeettii teetii maal fa'aadha? Nyaata bittee na nyaachisuu bichaadha. Hin danda'u gaa isaan si fidan. Jireenya tana keessa na jiraachisuudha. Dalagaa teessuun irra naa jiraa ukaa akkas taanaan. Dheengaddaas abaayuma maarkaa bareedduutu kanaa biti isin jennaani abaayuma tayaan tokko hin beeku isaa naaf deebii na kannite maal isaati waan takka si gaafadhu naan bitu maali? Akkana gaa re'eetiin hanga taayitaa isii dorobdi. Taayitaa nyaatu hangana osoo baaroo hin buqqa'an jechuun dhageenya mammaaksa Oromootti. Taayitaa nyaatu tanaa dandeettii nyaatu hangana hangana sii bita gaa. Waan jaarsi sii bite alhamdulillah jettee gammattee fudhachuu qabda. Ila yoomiti ila yoomiti ila hanga ati taayitaa fi walitti ta'e alkuttutti yoom ila yoomiti si taa akkanatti. Maali gaafiin akkanaa ila yoomiitiin waan fuuldura keenya jirullee duruu beekte jechuudha. Mee amma dubbii kana irraa gabaabsiiti si wajji haasa'u irraa ol bee kumbula mataan marachuu irra naa jira. Nama akkas irra wayyaa si beekaa. Waan si irra wayyaa si beekaa. Miskiina. Haay garaan beelana jira waan nyaatan naa osoo naan godhin rafuu deemtaa maali akkanni kun? Maal jette? Waanuma nyaata sunu yoom bitte isaa? Asi na gaafattaa nyaata sunu. Waanuma nyaata sunu yoom naa bittee jirti? Dura dursoo mana kee guutiiti jaartii teetis waan isin feetu hunda laaliiti. Chiboota na gaafadhu. Ka baranaa kanuma addaati immoo haasawni baranaa kanuma addaati addee ta'u. Waa siin beene waan akkana jettu ka baranaa kana siin beene addee ta'u waan ajaa'ibaa dubbii ajaa'ibaa hin deeta. Amma dubbiin dhedheereessiniiti. Nyaata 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 naan odoliniiti. Achumaan asirra ol baate kaa'anii beelootaati. Ilaala akkuma bakkuma jirtu sun ilaala akkasumatti ilaala akkasuma gad dheeradhu warra filaannarra ganama lameen warra nyaatta. Hayya balaa ganama lameen walirra nyaatta. Ani tanaa akkaan itti buluun qabu. Wayi raamoon akkas jiraan isaa akkana garaan. Wayiin na nyaatu jira as keessaa edanaa buluu hin danda'ani. Gachiisii rafi jettee haasofti. Maaluma jaartiin akkana gachiisee buluu hin danda'u sin jedhin jira. Raamuma garaa kee keessa jirtu sun gabbaa isin nyaaddu sanumaa. Sanuma nyaata godhadhu warra. Hayi maal intal na arrabsu jirta? Waa wal tuffannee si fakkaati. Maali tuffiin akkanaa tun? Sii kaa kanan tuffate wama gori jechaa wama takka usumaan naa gori sin jechu jiruutiin amanni meeqana dhufee jira saniif hin dandeessu kaa tuffii miti na biraa fuuti boo. Ati yoo si ilaalan nama guddaadha. Maal akkana ijoollee ijoollee si godha sa? Yeruma takka hin guddattu ati maal yoo? Jaartiin jaarsa siitiif akka ijoolleetti qaqqabbii feeti laal. Jaarsi jaartii fi akka killeetti yoo hin qaqqabeen killeen takkitti killeen sun cabnaan takka walitti hin deebitu. Tana mataa keessa kaa'adhu ayyee jaarsiin qaqqabeen beekadhu akkuma killee sunitti cabdu addu walitti hin deebitu. Jaartiin takka baatus hin deebitu jaarsaaf beekadhu. Satun boosoyni tanuma akkami. Na sodaachisuu deemtaan tan yeruma takka illee harta kana harkaan dheetu. Harta kana harkaan dheetu tana beeka. Yoo yeroo lama dhalattee waan akka kiyyaa numan harkattu tana beeka. Tan akkaan si arku kanatti nagaree nama na caalu abadan numan fidu tana beeka. Amma akka isaatiin harkadhu markatanii naantu bara miskiina. Ay maal intal? Osuma waan maangoon akkamatti deemuu deemta maal akka inni kun? Wanni garanuu hin jiruuti amma zaatiin innis na duraa deemteeti atummaan keeti suuqabtadhuuti. Kaf gootuuf dabbari haa. Akkamatti osoo hin nyaatin deemta? Humaan rakkateen anaaf yaadin an bikka dalagaa irraa hin bikka dalagaa irraa hin nyaaddaati. Awwa jaartiin akkana yoo namarraa hafte irra wayyaa. Maaluma yaa. Hayyee nagaan oolii bulii jiraadhu hayyee torban dhufu wal agarraa. Hayyee nageetti. Meeta Karaa baasaa. kana makiinummaan sin dhahin jaarsa akkana gootee deemte. Maaliif na dhooti makiina? Khayrii. Akkam ree bareeduuti baay'een si yaade baga naa dhufte. Torbeen akkam si turte? Waa bareedduu tokko dalagaan tun na daddabsiiste malee waan biraatii miti ati akkam fila. Ani nagaa jiraati baay'ee dadhabdee miti dhiisin jennaan illee dalagaa dhiisuu didde. Dalagaan silaa bareedduudha gaadhiisuun hin taatuuti. Wantittuma isiniitu waan nyaatan kaa hedduu namaan bibbittu sanumaaf malee. Hooma tallaa keessa jiru fudhu nyaadhu sanumaa naan jedhu. Hanga yoomii dalayda dhiisin jedhe bar. Dhiisuun ta'u kaan beektaami. Kiyyaa si gargaaruun qabaa. Saniifuu dhiisuun hin taatu kaa siif himeetiin jiraami. Obboleessi xiqqeera xiqqaan kiyya afaan tokko silaa garte. Maalleen xiqqaan isan goo. Guyyuu baatumarraa eegaletti na ergi na ergi na ergi saniifuu barnoota irra jiraani beektaami sanumaaf himni kaa. Ati maaliif warra keetiin wal nu barsiisin akka heerumte osoo beekanii barsiisi isaan mallaqaa isin gaafatan sila. Akka heerume moo isaan akka nama mana kontiraataa jiru malee akkaan ala gabbahee akkanatti kaa deddeemee si wajjin illee wal qunnamee quban qaban. Kaan jaarsa qabuu dhageenyaan maallaqa guddaa sirraa xalabataniiti lafa si dhawan hin beekame. Kan mallaqaa rakkoota kan qabu ati wal nu barsiisi sama. Atummaan akka aniif ati jaarsaaf jaartii taane yoo wal nu barsiifte waan isaan na gaafatan ni qabataafan rakkoon qabu. Anillee nin beekaati kaa khalas kaa ammaa miti qoy jirjiriniiti kaa takka takka la suuta suuta. Eega jette bareedduu tiyya waan si jaaladhu jedhee sin dararu kaas. Akkanumatti dhoysamaan waliin jiraanna. A'aa akkamitti isaan jiraachuu jirra? An jaartii teeti atis jaarsa kee nikaa walirraa qabna. Saniifuu horma kee beena malee nuti kaa dhoysatu hin jiraanne. Ni gartaa miti wajjin deddeemee haa hundinuu beekaa miti. Amma akka dhufte akka alaa dhufteen jirta ka'ii uffata ofirra jijjiiradhuuti. Ala baanee nyaanna moo manaa nyaachuu feeta? Maal manaa nyaadha. Aboo intalti manaa sun suma waan tallaajaa nyaadhu naan jettu na haatee na gooteetti saniifuu waan manaa kana gurra keessa na baasa irra sammuu keessa na hiqii. Alatti haa nyaannu. Waan owwa laal waan babbareedaa guyyaa lameen kana hangaas bira jiru malee haa biraan harka saniifuu haa alma nyaanna. Mana nyaataa kam naa wayya jettan? San gisee gabbaaneeti ala haasofni wal mari'annaati amma anuma gabbaasa hormoona nyaataa guyyaa sadeen kana laal hafuura fudhachuu malee biratti. Bareedduuti laal waa takka hin cinqamin guyyaa sadiin kana hoteela gurguddaa si geesse waan ati barbaadde si affeera. Waan si gaafachuu fedha. Maal na gaafachuu? Gisee haa wajjin gabbaana hoteela irra gabbaane wanta laal waan akka wayii wayii fa'aa huccuu fi waan akka telefoonaa kana kanaatu barbaadee sirra. Bareedduu tiyya. Kanas sodaachisa dhufu. Kana osoo ati nan gaafatin sii godhaan rakkoo takka hin qabu waan barbaadde na gaafadhu. Nas sii bitan sodaatin. Baay'ee hedduun si jaalladha. Anis si jaaladha habiibtii tiyya. Hayya amma nuyaa si jaaladha. Hayya ayyaanni illee xiqqoo mana kolfaa seenee fi huccuu jijjiirees ba'a. Ayyee qayyaradhu as. Dura makiinaa jalqaba. Akkam ree bareedduuti nagaa. Fayyee alhamdulillah. Tameetoo. Har'a mee eessa si geessa eessa si affeera eessa deemuu feeta? Har'a moo laal bikki bireetu atummaatti yaadi na geessi. Nyaata dhiyoo tanaa san nu wayi. Akkas taanaan bareedaa. Ayyee rakkoon qabu. Dalagaa dhiisiin jennaan diddee miti. Dalagaa amma dhiisuu hin danda'u akkuma si hime suni dalagaa anis na fardiidha daruuriidha. Ani waan bakka dalagaati sii kafalan san illee sii kenna jedhee maana didee. Bana waan beekaa geekaa akkasumaanuu kaa dalagaan tun na fardiidha ati na kanattillee kaa harka kiyya biruun fedha akkaan itti dalaguu danda'u. Dhaabannee haasofna. Nas siin jedhe bareedduuti dalagaa dhaabi qabeenya taatu anuun qaba. Haga yoom mana namaa dalagaa oolta dhaabi siin jedhe dalagaa. Nin beeka atilleen akka qabeenya qabaattillee atilleen akkana kan sinumaan beeka. Kan laal kanaa kan nuti kee kun nan ga'u ni beektaami. Ifiif dalagadheeti warra kiyyarree gargaaree kan naaf saniifuu daruuri dalaguun anillee dalageetiin si gargaaruu qaba malee ila yoomiitti atillee na kanaa qabeenya kee fuudhee warra kiyya ergaa oola. Eega jettu homaa miti silaa dalagaa jettee torbee guutuu ala butta ala bultaa nagatte. Aniifati guyyaa wal agarru guyyama lama qofa guyyaan lamaan sun na ana natti hin tolle guyyaan lamaan nan geettu silaa torbee guutuu si wajji taa'uu barbaada bara. Anillee nin beeka kaa akka torbaan keessaa guma lameen wal agarru namni kaa goyyuu yoo wal arkaa olee ilaal wal hifataa wal jaalaltii irrachaa deemti gin guyyaa torbaan keessaa guma lamaffaa wal kan daranuu jaalaltii keenya akkasitti ol deemaa sanuma. Diddee silaa akkam si godha wayi giddiin qabeessidha. Yallaa deemneetiin olii gad deemee si bashannansiisa walii yaana bas. Yaalaa. Affeelaan irraa akkam reessi tole? Oh my God. Hedduu natti tole, hedduu natti tole. Irraa baga ammallee galatoomii sin jaa huccuullee naaf bittee telefoona fedhullee hunduu naaf bittee shukran shukran hedduu galatoomii sin jaa. Rakkoon qabu. Atumti naa mirqaanii malee ana waa takka galanni barbaachisu. A'aa nama akka keetii kun galanni nutti xiqqaataa bara. Maali si kan maali mee akkamiin sin jaa galanni si biratti xiqqaata. Ati akkatti mirqaantee dassi jedhu kana ana nagaa bara akka waan galata na galchite. Kalaas amma dadhabneeti haraf nuti borullee olii gad si baasee si xaxxabachiisa. Hai dhugaadha. Hai hai tamma akkas taana bareedaadha yalla harafna. Bashannanuu feete hunda halkan itti yaadaa buliitii boru ganama si bashannansiisa bakka ati feete si fide. Hayyee nagaa naa bulga harafna ammoo. Bultii maal fakkaatire? Boo bulti bareeduudha haalaan bareeduudha. Maalirraa maaliin si jee maalirraa si bariisa. Wanni si dabbaru maaltu jira? Wanni na dabbaru jiru aree qasamacha kaa'amee tadabbarri si bira takka. Hin jirtu. Telefoonni kana illee si das jedha. Oo haalaan das na jee. Haalaan das na jee. Ki gaariitti. Uffannoo. Of isin uffata. Akkasitti uffanni illee nama ulaa daddaa jira isa. Meeqa namni dadhabuun ol ka'e ka'e ilaala. La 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 ta'e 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 ana haifaa hin jiru. Ni ilaala. Eh. Hayyee ilaala. Haye ta'e. Dhufa dhufa isin jira kuma wayi ulaa bakka daddaa jiran. Haye dhufa dhufa. Wayi. Maal fedhati? Hiriyyaa kiyya yeroo dhufe maal goota sees? Hai, maal taate? Maal akkam taate? Ati maal asii goote? Maaliif taate maal barbaadde maal feeti maal? Yaafuu yeroo dhufe kan hiriyyaa kiyya. Eessa jireen hin jiru? Yaafuu si maal beektaa? Ni kun ni fedha. Hiriyyaa kiyya waggaa meeqati? Dhaabbadhu hiriyaa ati ati caa waan takka illee dubbatin ayyee. Maal eenyu dura dhufte ati maal asii goote? Waan beeklee si naannoo sitti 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 reeyye. Maal asii goota? Gunan gaafatini booduun si ibsa waan hundaa ati ati sitti reeyye waan takka illee dubbatin ayyee nama agartullee jaarsa illee agartullee wajjin dubbatin. Kanallee. Ani nama mallaqa malee na bitu miti. Maal akkam taate? Kini usaha. Laal Adam seeniti akka waan takka quban qabnetti. Laafuusa kee wajjin hedduu akkan. Naaf ibsuu dandeetta rakkina jiru. Ani nama malee na bituu miti. Waan akkana taatu kan naaf ibsuu dandeetta? Ayyee siif hin ibsate ayyee. Yaafuusis jaarsa kiyya ayyee. Kunoo Jaarsa kiyya sunillee. laamu. Ati illee yoo barbaadde jaarsa kiyya callisi laal ati ati waan hunda callisi callisi namni namni himin himin. Jaarsa lamaati moo? Namni himin yoo feetillee atillee sadaffaa siin godhadha waan si sodaatini. Anallee natti heerumuufu. Yoo hajamtattillee kaa saniiti amma laal normaal ta'e ta'uu nama sanii. Hayyee. Anas natti heerumtaa? Yoo feetillee. Jaarsa sadi? Sadii afurlee yoo fette sifiin godhama. Atis anatti sirriitti heerumtaa? Yaafus jiraan? Ni jira mana keessa jiraati laal. Ati tasgabbaa'ee akka mana kee dursatti maal turte warraatiin si na hin ta'eyyee. Hayyee. Dhaggeeffadhu hadaraa namni kaayyee namni laal waan feetillee sifiin kannaayee atillee na barbaadde laal jaarsa sadaffaa siin godhadhaayyee. Anatti sin heerumta? Taama. Ayyee. Inni heeru achi jaarsa qabda asis ni qabda? Ayyo. Ana hoo eessan natti heerumta? Bakka feetetti bakka hajamte. Yoom yeroo argattee natti heerumta ree? Yeroo ati maal godheeti dhaabbadhu achi tasgabbaa'ee amma amma laal amma laal. Natti heerumta garuu? Ayyee. Tole. Namni. Tole siin. Hai, mucayyoo tumaa turte. Eenyu wajji haasaa jirta? Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Nagaa aboo. Mana jirta? Maa badde aboo? Si isa? Si bilbilaan kaasu. Bilbilli cufaa jira. Maal hajamte? Waan duydu maal isin? Ammaa ani isa qofa jema. Galatoo gaa? Wanta kan feetu? Galatoo. Mee rakistaraan isa isin isin hojjetaa. Asii taa'e. Akkasii akkamiti? Nagaa wala. Nagaame? Maal badde? Si bareeda telefoon kaasne si dura. Telefoon saayilentii jira fakkaata nagaa irra. Ati maa akkanatti telefoona babbadde. Nagumarra badde. Maal asirra fiida kaamaa wayi? Jechuun taa'e taa'e haasee tufe haasee tufe. Telefoonni cufaadha. Maal har'a cufaa ol ta'e si bilbilaan. Aboo waan dhangadda isa illee argee Maal hajamte? ilaa isaa waliin haasoo jira. Waan birooti. Waan dhangadda sanis argee Hayyee. akkasitti kalaas sitti baay'ee bilbila bilbilu atis hin kaastu. Nagaa irra bilbila. Akkam irra argite? Argeetiniin bar kalaasi. Maal argatta? Maal argatta? Mee nuti haasofnaa ati gabba jedhu. Gadi baa. Hayyee. Akkasitti kalaasi sitti hima jedhee. Ayyee. Gabba jedha bar gabba. Lakki. Maal inni gabbaa shaayii jiru waan takka hin feetu saniifuu kaa isuma wajjin ta'a bar mara kun qabdu kalaas hin dubbadhu laal calma jeetin ta'a. Hayyee haasee turii sun arginu. Hayyee. Akkasitti kalaasi WhatsApp irratti illee si argareetiin akkas lakkoofsi WhatsApp kan keetii kun immoo dalaguu deemaa hin jijjiirtes. Hin jijjiires. Sanii fida. Okay. Amma fidee dhufta dhufu. Karaa silaa yeroo biraa gabbaan isin mul'isaati. Akkas sanuma sitti muuf dhufe bilbilumaa cufatte cufattee naan yaadeet ni beektaa? Akkas sanumaa fi yaadee. Samuun dalagaa kun. Yalla kalaas wal arginaa. Haatee? Ee wal arginee. Isin geggeessaa. Armatti haasofnaa. Kalaas ayyoo sin mul'isa. Kalaas deema. Isi geggeessaa qofa. La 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 maal geggeessitami? Tai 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 tai. Oo, hin geggeessaa. Ni deem. Gattaa kaa. Waan guddaa isaa Isaa beekaa bar anis ani. Deemtu awuzu billahi min shaytaani. Si geggeessee nama gadi maal jaalessu? Astaghfirullah. Geggeessisin jee gattaa kaa gattaa. Wayi maal gattaa? Maal akka bisi mucaa keessa dhufa. Gattaa kaa gattaa. Maal taataasi maa kana taata? Omaan taane bar. Ukkoo kanaaf keessa dhufa kan. Lakki lakki kanaas gittaa kana. Ana gaggeessa kana amma gaa kutee yoo natti fakkaataa gittaa ulamaa cufamichaa gittaa. Ati kun bar nama naan gaggeessa jettee anillee na gabbaastee barra hedduun irraa dadhabu jirta sanumaa fi bar. Malee waan maxxanaa sin gargaaree maal baay'ee si gargaaraa jira kunoo waan takka illee si gargaaraa jiru. Si gargaaraa jetti taa'e na jedhan dadhabin atummaan taa'ee laattas gabbaachisa. Nama geggeessuun dadhabbiidha. Hayi ati silaa asirratti si fuudhu qabaa barga taa'e laata. Anaatti ulaa cufee dhufaayee ulaa cufutee beeku namtichi. Taa'e taa'e taa'e. Maal taate si'a? Beekutee boorabbiin isis hin deebisin. Yaa Allah. Yaa Allah. Wii esuma dhufe irraa esuma dhufe. Sila barana qabatti sila beeku waan tajaajila. Yaa Rabbi. Geggeessite? Kutee ulallee cufeetu jira. Laal laal tolfadhu taa'e kaa taa'e tolfadhu. Hayi ati isaan wal beektan isa? Hayi mucaan saahiba kiyyaa bara. Maalirree wanni harka isaatti muka maal inni? Ah, sun magaazina wayiiti bar anatu meeshaa itti buusuu edaa san naa barbaade jedhee san arge jedhee natti himate. Magaazina meeshaa adda addaatti bituu jirtani biyya alaa irratti naquu jirtani. Eh, kontiraata wayii qabannee meeshaa wayii buusuu jira saniif inni mana naa barbaade magaazina naa barbaade. Saaba kee gaariidha akkas ta'an nama cimaa fakkaataa kaa. Qabeenya illee ni qabaa moo akkamii inni qabeenya? Akkatti yoo ilaaltu miskiina wayii si fakkaatami. Qabeenya nu hunda caalaa qaban. Ni qabaa. Laaltu waan qabeenya qabu hin fakkaatu kaa. Nama miskiina wayii fakkaata. Duboo maallaqa reefutti kanne sun gubboo sun yaa dhiiroo na deebisuu hin danda'a. Eeba qabaata waa dhuguma kaa akkuma itti kijibe sunatti ittuma heerumuun sun dhugumaadha kaa qabeenya isaa suniin godhadha. Eeba akkasaati kaa. Hayi maal yaadutti jirta? Hii? Laa maal yaadutti hin jiru bar maal arraa maal faan nu godhaa alan feenu laal arra maal faan nu godhaan jechuu jirti yaadu jira. Kana yaadu jirta? Wanni jiru ati tunsa waan san dhiisuu diddeeme maal isa? Maali dhiisaa migelee tokko ka sadaffaatu na dabalamee jira maal. Ati hin qaanfattu bar feetu sadaffattuu ni heerumtaa lama sii ga'uu didee. Gelee amma faa jaaladheetiin diddirqin na heerumsiisuu deema. Akkamitti eenyu dirqiin si fuudhu deema? Anaa jaarsa kiyya kan lammataa wajjin taa'u jiru gelee. Mucaan kasaaba isaa tokko kiyya ka duraanii ka beeku tokkos. Haaya. Yaa boona dhufee akkaanti silaa garte. Wii rabbumaan na gargaaree. Maallaqa illee kanaaf je'eetiin bar gumbootti kannee maallaqaan hin bitamu je'eeti achi booda kaanillee sodaadhee maaliin godha kaa gelee sittillee siniin heeruma je'eetiin kaa akkasitti inniinis xiqqoo gammadee siin ofirraa akkasitti kaa Gaggeessite. gaggeesse kaa. Amma booda duuba inni si fuudhuuf deemaa jiru. Yoo na dirqe kaa maaliin godhuu danda'a kaa. Haayye amma wanni nan jiru guyyaa sadi immoo dalagaan deemettee kaan bira bulta. Guyyaa lama immoo jimmataa fi kamisa ijaazettee kaan bira bulta. Guyyaa sadi immoo ana bira bulta. Saniif sadaffaa tokko godhuu deemta duba. Guyyaa sadeen si bira bulu sun isuma biratti fixaa galee. Guyyaa kaan faa bira dhayitu eeyisa biraan eenyu biraan dhaqeettaan. Sadaffaa kun kaa ani beekaa meekan jaarsa lama qaba saniif rakkoo hin jirtu. Ati amma duba dandeesseetuma kaan bira dhayitee kaan bira dhayitee kaan bira dhayitee sadi mataa kati dandeesseeti moo akkamii haala kanaan naan gallee bari yaa geelee. Magaalaa haa akkuma. Magaalaa qabdu ittuma dhiibee fayyaa geeleeti yoo wanni kun sin baasu duruu sumaan kadhachaa jira sumaan gorsaa jira gorsa kiyyallee taatu mee harraafillee taatu furadhu amma ta dabarte haa dabartu taafteetu irra guddoo sii galee. Duba akkamiin ta'a akkamiin ta'a amma Akka taaniin tolche jeellee kan toltutu akkumaa balleessitti itti fufa haa. Akkumaan balleessitti taafte takutte galaanni haa kutuun taafteetu irra guddoo akka ijaan dhageesse galaana kute hoomacha dhaqqabatanii jette Oromoon. Amma ta biroo haa haftu takuttee isaa kuttu sii galee unkaan sadeessatti amma heerumuu dhiisiiti. Kasilaa heerumtee lamaan jirtus dhiisi unkaan lamaan saniifuu hin taatoti. Jiruu namaatii fi jireenya namaan balleessin obboleettiiti. Saniifuu kophaa kee adda kee badi biyya tanaa jiraadhuun siin jaara. Jira lachuu gatee moo? Duba gatuu baattu okoffeettee deemtaanii. Sadaffaa dabalachuuf deemtaa gaafa sadaffaa namni biroo arke afuraffaa gisee dabalatte namni biroo sirra qabee hoo. Amma akkamittiin dhiisee deema kaa? Maaliif hin dhiisne maali rakkoon ta'e? Guddaa kaa jaalalaatu itti na naqe kan boodaa kana kaa maallaqumaatti na naqe kan kaa lakkumaan jooniin jaaladheetiin jira kaa sunis akkamiin ta'a kaa? Jaalalaa fi jinnii kan kee dhiisi hunda isaanii walitti dhiisi jalaa badi obboleettiiti. Waan maal isa dhiisi nan jetta waan baduu hin dandeenyeen qabaa. Maal isa wanni baduu hin dandeenye tummee naa himi keessa naan galle. Uffa siif ilmaa ilmoon garaa qaba kaa. Ilmoodha. Ilmoon garaa qaba. Kamirraa? Rabbi malee eenyu beeka kaa. Lameen wajjidduun deddeemaa tureemi. Kalachuutu ta'uu dhabuun oolamu maatti hin beeka akkas. Kalachuuti. Wootee waa kasaarte. Hee kalachuuti. Elloon lamarraa isin ni fuudhan. Maal ara nagamaaf as baate maal ajamtee? Ani moo Yaa'ee maal ajamtee? Hajaa ta'e maddu. Nagumaan dhufeeti. Ayyee. Akkuma itti sitti himu wallaale garuu. Maal silaa? Akka jedhu adda jettee jaarsin ta'ee jirti. Jaarsiin tiyya mana dalagaa jirti immoo kun torbaan takka hin rawwaan hin dura. Haa torbee si baati. Torbaanitti yeroo lama na bira baate kamisaa fi jummaata. Akkas dhufti. Eh, Yoom irraa kaasetti? Yeruma jalqabaa eega dalagaa seentee waa akkanuma isin. Haa bareeda. Eega wal fuunee dalagaa seente booda akkanumaa isin. Kanaafuu akkin jedhu. Ayyee. Mucaa hiriyaa kiyya tokko jira. Eenyu inni silaa? Tokko jira abbaa qabeenyati mucaan qabeenya guddaa qaba. Ayyee. Kaampaanii babbareeda keessa dalagaa shariika ofiillee qaba. Ayyee. Mee isallee wal barsiisuu barbaada. Ayyee. Fidee gara mana keetti haa dhufu. Tamaam ayyee. Maal si fakkaata? Abbaa qabeenyaa jette? Abbaa qabeenyati. Fiite halas. Dalagallee si barbaada. Haa waan bareedaa haa Jaartii keetillee dalagaa si nagaa. Halas bareedaa akkas taanaaf isa Kanaafuu haa mee fidee hiriyaa keessallee isa wal si barsiisa. Haa dirtamaam ayyee. Yallaa. Ayyee waan bareedaa. Nagaan ooli. Galatoomi gaa'ee. Fidee dhufaa. Ayyee ayyee. Har'a wanni si waameef hiriyaa kee tokko hin beektame kaan wal isin barsiisne Wal nu barsiisne. amma isa bira deemu deema. Mee beeru deemnee isaa wal si barsiisa. Walii yaanu. Walii yaana. Isallee wal isin barsiisa hiriyaa kee. Qaalii cimaadhaa saahiba kee. Achuwaan isillee wal barsiisa. Innis na eeguu jiraati na bilbilee kottu nan jedhe. Ayyee biyya. Makiinaa si gooti. Har'a makiinaa dhaabee miilumaan deddeemuu barbaade. Haa miilan deemu barbaadde makiinaa dhaabde? Bareeda akkasumas taa'an.